hordoftoota sukkaarii YouTube jirra jirtu bakki jirtanitti nagaan xiyyaata wanni irraa maddite isin jettu isiniin jedha. Warroonni YouTube chaanaalii kiyya faraa taata YouTube chaanaalii kiyya sabiskiraabii laayikii gochuudhaan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Maatiin kiyya immoo irra deebiidhaan hunda nagaan dhuftanii weelkaam isiniin jedha. Maatii waliifaa ta'an warra YouTube qabdanis warra YouTube hin qabnes maatii waliifaa ta'an isiniin jedha. Ijoollee Oromoo nu cidhaa dhaabachuudhaaf nu jajjabeessuudhaan afdii qabaadhaa isiniin jenna. Sanifiyyuu har'a balqabadeetiin dhufee haga dhuma kiyyaatti faana turaan affeerraa koosi viidiyoo kiyya haga dhumatti caqasaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Sanifiyyuu har'a balqabadee dhufee haala yeroo irratti walaloo gabaabduu qabadeetiin dhufee waan tokko waan gabaabaa malee waan ijoo tokko waan gabaabaa dubbachuu wayyaa waan dheeraa tokko sa'aatii guutuu irraa waan ijoo ta'e tokko sa'aatii gabaabaa dubbachuutu irra murteessaadha waan ta'eef hageedhuma viidiyoo kiyyaatti lafaana turaa isiniin jedha. Walaloon kiyyas akkas jedha. Haala yeroo fi haala amma deemamaa jiru sooshaal miidiyaa kana irratti haala wallaggaa naqamtii keessatti ta'amaa jiru kana hundaan wal qabateeti. Akkas jedha walaloon kiyyas Itoophiyaa qofaa kaatuuf ani dha'u dibbee abiyyoot kaasee saba hundatu si jibbee Itoophiyaa qofaa kaatuuf ani dha'u dibbee abiyyoot kaasee Oromoo qofa miti saba hundatu si jibbee warri gurri isaa cufaa kan ijji isaa jaamaa abiyyoot kaasee tokkummaa faarsa jedhee hiriira guyyaatti si'a sadi waamaa tokkummaa faarsa jedhee abiyyoot kaasee hiriira guyyaatti si'a sadi waamaa. Ofii biyya bulchaa eenyutti hiriiruu jettee yoo gaafattee badii tokko malee hidhaatti si guuru. Ofii biyya bulchaa eenyutti hiriiruu jettee yoo gaafattee badii tokko malee hidhaatti si guuru. Badii tokko malee hidhaatti si guuru. Mootummaan abiyyoot kaasee amma kufaa ka'ee woboon Finfinnee geenyaan hedduudhaa raata'e. Mootummaan abiyyoot kaasee amma kufaa ka'ee woboon Finfinnee geenyaan hedduudhaa raata'e. Gama tokkoon of faarsaa gama tokkoon of aadaa. Sanyii wallaggaa afiituu fedha yaadan gama tokkoon of faarsaa gama tokkoon of aadaa sanyii wallaggaa afiituu fedha yaadan gama tokkoon of faarsaa gama tokkoon of aadaa sanyii wallaggaa afiituu fedha yaadan wallagga camnaan kan Oromoo hundi okkolu wallagga camnaan kan Oromoo hundi okkolu abadadhu taa'ee yaabiyoot kaasee waa tokkollee siin tolu abadadhu taa'ee yaabiyoot kaasee waa tokkollee siin tolu. Kaayyoon abiyyoot kaasee kan Minilik fakkaata barri Minilikii fi barri keetuu waladda barri Minilikii fi barri keetuu waladda wallagga karrayyuu sanyii gootaa laaltee hin argitu abbaa irraa dhaaltee diinaaf harka hin kennitu abbaa irraa dhaaltee diinaaf harka hin kennitu abbaa irraa dhaaltee diinaaf harka. Qeerroo yeroo rakkoo faarsanii dhaadhatan gaafa rakkoo baatan ajjeesuuf barbaadan gaafa rakkoo baatan ajjeesuuf barbaadan qeerroon gaafa rakkoo itti iyyattan gaafa rakkoo baatan jilmaa himattan qeerroon gaafa rakkoo gaaddisa godhattan gaafa rakkoo baatan ajjeesuuf darbattan gaafa rakkoo baatan ajjeesuuf darbattan qeerroo akka Oromoo eessaayyuu argattu adabadhii taa'ii abiyyoot kaasee yaa namtitti galtu adabadhuu taa'ii yaa abiyyoot kaasee yaa namtitti galtu. Qeerroon gaafa rakkoo gaaddisa godhattee gaafa rakkoo baatu ajjeesuuf barbaadda hin dagattaa atuun maqaa qeerroof qarreen aangoo irra maatee har'a bineensa taatee atumtuu nu nyaattee galtuu abbaa garaa ani Oromoodha jettee sobdee noobeelii Ameerikaa irra eebba aayyoo Oromoo fooyye jettee eebba aayyoo Oromoo naaf fooyye jettee. Gadi baatee nutti himattee abjuu halkan abjoottee gadi baatee nutti himattee abjuu halkan abjoottee Oromoon qeerransaa inni nuura isaa addaan baasee beekaa afraaf diina isaa addaan baasee beekaa afraaf diina isaa Oromoo jedhanii nuti xiiqii hin dandeenyu gaafa achii kaane lafaanuu isin geenyu gaafa achii kaane lafaanuu isin geenyu Oromoo jedhanii Oromoo jedhanii Oromoon gaafa achii kaane xiiqii hin dandeenyu gaafa achii kaane xiiqii hin dandeenyu Oromoo jedhanii Oromoon mataarra gaskaataa gaafa achii ka'e ofirratti albaataa gaafa achii ka'e ofirratti albaataa. Qeerroo Oromoo goota diinaaf harka laalle abiyyoot kaasee galtuu Emiyyee Minilikiif ekeraa baattee galtuu Emiyyee Minilikiif ekeraa baattee qeerroo akka Oromiyaa eessaayyuu hin argattu seenaa guyyaa kalee akkamiin dagatte. Seenaa sabaaf waadaa sitti kennatan maaf dagattee Emiyyee Minilik jettee ekeraa faarsitee kan jiru rakkatee kan du'aa faarsitaa.
jiraanuu rakkatee maalummatii isaaf rakkoo keessa galee ati immoo du'aa faarsitee eessuma abbaa keetii gatee waliin kiyya saalama keenyaatti muleetii jira warra yuutuubii kiyyaa faana kana sabskiraabii laayikii gochuudhaan maatiin naaf ta'a isiniin jedha maatiin kiyya immoo galatooma isiniin jedha akkatti waliin gabaabaa fi yeroo gabaabaa keessatti isinii qaqqabateetiin dhufaa isiniin jedha ijoollee immoo warra maatiin naaf ta'an galatooma isiniin jedha. Warmaatiin ta'ellee maatiin naafsaa isiniin jedha hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti itti ilaalu isiniif haa ta'u.